Namuman gidufate Waaqayyo forfate Fakati namuman gidufate Waaqayyo forfate Fakati namuman gidufate Gulu,
Ayana
qulqulluudhaan guutan malee namni qulqulluudhaan si jechuu hin danda'u. Ati immoo waaqeeti jechuu hin danda'u. Kanaaf al tokko tokko foorsii nama gochuu fakkaataa akkasitti dubbadhu akkasitti ol kaasii akkasitti gadi buusii akkasitti sochii akkasii agarsiisii gaafa namaa jedhamu garuu hafuurri qulqulluun nu keessa jiru waaqayyoon abbaan ulfeessa haleluuyaa maqaan isaa ulfaatu qulqulluudha dhugumaa ammas akkasitti waliin ni leellisna nuti mootii moototaa kan qabdu ati goota goototaa jennee waaqayyoon saba baraa jiraatu isanii kan qabnu ulfeessa haleluuyaa.
beekame.